haaromsaa koo maal see tokko qofa na dhaggeeffadhu. Ani si shakkeeti moti. Giiftiin qorinaan jennaan malee ani si shakkin. Giifti sitti himtee jirti taama. Kan murteessa garuu si. Jaalala keenyatti ati yeroo san yeroo taphatti jijjiirtu. Jaalallee koo sun taane qortu koo akka taate mariin jira. Lakki naaf gala garuu maaliif ati daftee murteessite? Maaliif ishii faana dhaqxe? Ani ishii hojjisse agarraan immoo shakkii koo waan naaf murteessite natti fakkaate. Ati jaalala keenya yeroo kiyyootti jijjiirtu jaalalli sun keessatti du'ee jira. Dubara safaana deemuun koo jaalala barbaadee sun taane ati amantii waan tanarraa hin qabneefan. Dubara hin amanneefan ammoo akkamittan gola jireenya kootii ijaaruu danda'a. Yoo xiqqaate ishin akkas na gootetti akkas na goonta. Amma deemuu keetiree haaromsaa. Giiftii bar jireenya koo keessaa ari'een jira. Garuu si dhabuun koo guyyaadhaa gara guyyaa ajjeesaa jira haaromsaa koo. Madaan na qabateera firee. Jaalalli amantii hin qabne akka mana utubaa hin qabneeti. Ati onnee yoo keessatti shakkii facaaftee jirta. Amma immoo jeesaa dhabuuf. Atis balleessite, giiftiinis balleessite, ati xumura jaalala keenyaa goote. Ammas ishee faana deebi'uu fi haaromsaa koo. Bakka hin deemu hin beeku. Garuu immoo gara keessa dhufuun barbaadu. Ati gorsaa giiftii filattee jirta. Ani immoo kabaja koo filadheen jira. Kanaafuu immoo nagaatti. Giiftii garuu maalan ishii godhe? Harka kootiin jaalala koo gurguradhe. Amma immoo deebisee gaabbe.